mana yaalaa deemeetiin qulxurroo absifadha jedhee soqadhe. Kaan malee qulxurroon hin jiru naan jedhan. Bara qulxurroon akka kana artifishaaliidhaan duwwaa akka kana keessa galee hin ba'u yaani. Saluun dura dhungachuu waan baay'ee barbaachisaa beektaa qulxurroon isaa kaafatee. As keessa taa'anii koomantii gadi barreessuun hin danda'amu. Saa dhugaa keessa. Firoo kana hin galchi nama hin dubbanne hin galchi namni hin dubbanne quxuruma ofitti irra raasee deema malee hin qabu. Gaacha koomantii teessee barreessuun mannoo shuwaaza. Dhugaa keeti wallaahi. Faayidaan qabu ofitti irra raasee deema malee inni akkasiin kaafatu bar. Maammadoo waan akka faayidaan qabdu dhuufuu malee. Nuu kennuu didani tu nuu kennani nuti salla maaliif nuu kennitan Oromoo saluun beennesi. Ani haadha faatee beektaa mana yaalaa deemeetiin qulxurroo absifadha jedhee soqadhe. Kaan malee qulxurroon hin jiru naan jedhan. Bara qulxurroon akka kana artifishaaliidhaan same thing with fingerም ሲያረግሽ the same thing እኔ ግን ከፊንገሩ ይልቅ ማለት ነው አንድ ነገር ከፊንገሩ ይልቅ ምላሱን ቢጠቀም ይመረጣል። ምላሱና ቫይብሬቱ ነው ሄው ነው ሳቅ ብለሽ ነው ምላሱንም ሲጠቀም ማተርስ አንቺ ብቻ ነሽ እኮ የክሊትሽን ሙቭመንት እና ስፔስ እና ስፒድ የምታውቂው አንቺ። ስለዚህ እኔ የምለው ለወንዶች ወይም ለሚስቶቻችሁ ወይ ለባሎቻችሁ whatever the case is study your woman like የሚመቻትን ስፒድ ወይ የሚመቻትን ነገር ማወቅ ነው። ከዛ በኋላ ሴቶች I don't think ቫይብሬት የሚጠቀሙ ራሱ አይመስለኝም honestly if they have ወንዶች really study የሴት ልጅን ክሊተርስ በደንብ ቢያጠኑ እነዚህ ደግሞ ብዙ ክላሶች አሉ honestly። አንድ ጥያቄ ያለኝ እዚህ ጋር ማለት ነው you sound like የምታውቂ ነገር ነው የሚመስለው አይደል? አሁን ለምሳሌ ማለት ቫይብሬት የምትጠቀመው ቫይብሬቱን ወደ ውስጥ አታስገባው ማለት ነው ጫፉ ጋር አድርጋ ነው የምትጫወተው አይደል? yes ኦኬ ስለዚህ ማለት ፊንገር እንጀባል Ati asifate injiru nana nabira soke ya kuno engadale mana yala deme bitachu injiru nana jedani asumani injiru baranu hunargadde bar number bada wana kasira sibachu muterma bachu wala qulxurro bachun jaalladha. Ageta asila dubarti betara lafa rakitu barbada duba badida ani sakuma keeti wayne atis wala arabia ko anis wala dubarti fitun jaalladha tuwa ko dubarti da kola fatina bisu saletun qabaa ema de das najara wallahi wa rabbi ko qutro wana kenni ko do amu mata ko de kitin ko de na ganna narak se faade bayen jaalladhu betan kana faade sale fitun jaalladha faade rabaye sitasin qabu faade nan taatu kana tuuta faade man sale fit sale ajesu atliya ko wana jabo ani sale ajesu barbaad ani zollak mageti silai ko rabbi qutro no kenne biya ta ko rabbi qutro fayna furdo baddu miti betane makakalanya da anzen jechuudha garu dubarti furda dubani dalagun himjaw zen baradwati dura atin baqa dandeetwati jarrabi ilal sirrimit warri duban dubarti furdo duban jettan hundi keessanu dubarti furdo duba yo nama godhan nama jimijaya warri jettani commenti ni gara barreessitan sirrimit sirreeffadha kotta yookaan isin barsiisa kotta liibii kiyya cakkafadha asitti gurra si dalaw